طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى akkuma beekamu waan kayriidha asirratti wal yaadachiisuun jechaadha. Har'a kana akkuma mata duree gubbarratti agartanitti, nama kijiba lakkiseef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan guddaa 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 isaa kenna. Sun maali jennaan, jannata. Hadiisa Abu Hureyran nu gabaase jechaadha. Abbaan umaamaadhaa nu gabaase jechaadha. Agartee Imaamu Abu Daawud nu baase, darajaan hadiisichaallee sahiiha. Achi keessatti nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waan jedhan: أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء. أكن جل نبي كن عليه الصلاة والسلام: أنا زعيم أي ضامن، أني واسي أجل نبي كن عليه الصلاة والسلام إنه نما مرمي لكسيف ani waasiidha jedha. Agartee barandaa jannataa uf qabeefii jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Nama bara agartee ka moromee lakkiseefii jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam: أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء. Akkana jedhe duuba: nama moromee lakkise, kafalammii lakkise, ani agartee barandaa jannataa isaaf uf qabaadhaa jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar! وإن كان محقا, wanni sun haqallee haa ta'u jedhe. Wanni inni irratti falamu sun, wanni inni irratti falamu sun dhugaallee haa ta'u, moromee jibbaadhaaf jecha ka dhiise, ani barandaa jannataa isaaf uf qabaadha jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Fadlii hagam geettu nu dabru jira yaa obboleewwan kenna! Darajaa hagam ga'u nu dabru jira! Arrabni kun beeki, isumatu jannatallee namaa bita, isumatu azaaballee nama bita. نجنا منه. Arraba keenya Rabbi haa qajeelchu. Waan faayidaan qabne irratti, waan bu'aa wayii keessaan buufannetti ilmi namaa wal falamaa oola. Achi deemanii Zoomii banatanii, Paltalk banatanii, waan adda addaa yallaa banatanii, wanni adda addaa ka achirratti deemu wal falammii calla. Wal falammiin kun yoo agartee waan haqaallee ta'e, nama falammaa lakkiseefan agartee ka barandaa jannataa uf qabeef jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar! Akkana jedha nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam: أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء. حديث نبي كنتي عليه الصلاة والسلام. الله أكبر! Meelaala, waan alamu duniyaan itti jirtu, waan har'a namni waliin burjaajessutti jiru, peejii banatanii achirratti wal bayaniitii agartee ka moromee oofan, maal irraa fayyadama namni illee, isaan illee maal irraa fayyadama waan san irraa? Nabiin keenna immoo salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi akkana jedha duuba: namni gaafa moromee seene haqarraa jallata. Maaliif jennaan, tiyyaa taatu isa caaluudhaaf dorgoma, haqa dhiisee isa caaluudhaaf dorgoma. Duuba shari'aan ni beeyti, namni gaafa wal falammitti seene haqa dhiisee caaluu callaa laala. Duuba garamiin isa dabraa, garamiin isa hinjifadhaa callaa laala, haqa ni dhiisa. Gaafsa namni biraa ka'a, Rabbii wal dhabe moo wal hin dhabne? Wal dhabe. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beekaa, shari'aan teenna ta islaamaa ni beeyti. Nabiin keenna hadiisa kana nuu dubbate salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi: أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam: ani agartee barandaa jannataa uf qabaadha ya eennuuf? Nama moromee lakkiseefi jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama moromee lakkiseefi. وإن كان محقا, yoo dhugaa qabaatallee ta'e, wanni inni irratti falamu san illee dhugaa haa ta'u. Kuni ka isaan dubbatu kun agartee kaa dhugaa irraa haa maqu. Wanni kun agartee galaasni kun gurraacha haa jedhu, kun diimaa haa jedhu. Homa haqaa kanarratti jalaa galuu jechu. Wain kaana muhiqqaniin akkana haqallee haa ta'u dubbiin sun kenni irratti folomu. Falammii san lakkisee yoo Rabbiif jecha dhiisee biraa deeme mana jannata keessaa argata subhaanahu wa ta'ala, barandaa jannataati argata. Jannata namni luka ol kaahachuudhaaf agartee halkanii guyyaa dheebotaa jiru kana jechuu duuba. Akkuma san nabiin keenna waan jedhe salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi: وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب. Mana walakkaa jannataa keessa jiru isaafu qabaadhaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Eenyuuf? Nama kijiba lakkiseefi jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama kijiba lakkise. Hadiisni kun waa sadi irraa nu dubbata, qaceela qabadha. Tokkoffaa keessaa baane suni eenyu? Nama morommaa lakkise. Nama moromaa lakkise Rabbiin maal isaa kenna? Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam ani ragaadha, ani waasiidha, ani uf qabeef jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, barandaa jannataa jedhe nama agartee moromee lakkiseef. Biraa deemi achitti. Ka kijiba lakkiseefoo وببيت في وسط الجنة jedhe. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam: وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب. Mana walakkaa jannataa keessa jiru isaa uf qabee jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Eenyuuf? Nama kijiba lakkiseefi jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nama kijiba lakkise, ka kijiba dhiise, mana walakkaa jannataa keessa jiru isaaf uf qabee jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Mee laali ka har'aan kana addunyaa kana gubbaa maaltu irra deema? Dhugaa moo kijibatu irra deemu jira? Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah. وإن كان مازيا yoo agartee hanjamaa godhaallee ta'e jedhe. Kijiba keessatti hanjama mallee godhuuniin hin ta'u, kalaas. Cooraafillee kijibuun kalaas hin ta'u jechu. Akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. وإن كان مازيا akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازيا akkana jedha duuba. وإن كان مازحا hanjamaafillee haa ta'u jedhe. وإن كان مازحا hanjamaafillee haa ta'u. Nama kijiba lakkise coorafillee haa ta'u, wama fedheefuu haa ta'uuti, nama kijiba lakkise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal isaa kenna? Mana walakkaa jannataa keessa jiru Rahmaan isaaf kenna duuba. Nabiin keenna ani waasiidhaa jedha, anatuuf qabeefii jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Anatu ragaadhaa ya. Eenyuuf? Nama kijiba lakkiseef agartee kaa mana walakkaa jannataa jiru Rabbiin isaa kennu. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب jedhe. وإن كان مازحا akkana jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Abbatti fayyadameef abba dhiisefillee nabiin keenna waan karaa qaceelloodha, karaa gaarii jedhamu tokkollee hin dhiifne, lafa nuu kaahee biraa dabre. Shari'aan teenna waan takkallee hin dhiifne yaa obboleewwan keenna. Shari'aan teenna waan takkallee hin dhiifne duuba. Abba itti fayyadameef abba dhiisellee. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkana jedha. Ajaa'iba! Hadiisni kun waan ajaa'ibaa of keessaa qaba yaa obboleewwan kiyya, xiinxallaame. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه akkana jedha. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Ani isaa uf qabaadhaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Mana jannata keessaa gagararreedha. Ka gararreedhaa, ka ol aanu, ka isaa olitti agartee wanni darajaan guddaadhaan jirre. Jannata irraa ka ol aanu jechuu bar. Mana jannata keessaa ka ol aanu ani isaa uf qabaadhaa jedhe. Eenyuun? Nama haalli isaa toleefii jedhe. Nama haalli isaa tole yaa obboleewwan keenya. Rabbi aklaaqa nu haa tolchu. Rabbi haala keenya nu haa tolchu yaa obboleewwan keenya. Wanni barbaadamu kana. Rabbi haala keenya nu haa tolchu. Rabbi haala keenya nu haa tolchu. Namni yoo haalli isaa tole, akkaan tole, kalaas homuu isatti nafni duuba. Nama haalli isaa tole ani mana jannata keessaa ka ol aanu isaa of qabaadha jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Anatu waasiidha jedha akka namni sun achi seenu. Ay daaminuun jecha ma'anan dubbiidha. Allahu akbar. Yaa obboleewwan keenya, wanni kun martuu waan ulfaatuu miti. Moromee lakkisuullee waan ulfaatuu miti. Ibliistuu duubaa itti nama jabeessa malee. Shayxaanatu duubaa itti nama jabeessa malee. Abbaa murroottu duubaa itti nama jabeessa malee, namaa moromaa ooluun namaa wal dhabuu yoo taate malee, obboleessa kee ka islaamaa ofitti hammeessuu yoo taate malee, fuula gaarii walii qabdan walii dhabuu yoo taate malee, maaluma sii dabalame? Yeroo cufa agartee kaa moromee yoo goote, namaan falammii yoo goote, obboleessa keetiin wal dhabda, obboleettii teetiin wal dhabda. Ee, akkanaa bar kasi dhagahulleen si jibba. Yoo immootuu moromee lakkiftee, akka nabiin keenna jedhe salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, homa haqa jiru kana ati agartee jalaa galte, obboleessa kan kee ka muslimaa haquma jiru kana osoo agartu yoo jalaa galte, nabiin keenna kun olaal waan argatan darajaa nuu hime salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Allahu akbar! Akkana jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Dubbii nabii keennaa kana yoo nuti ittiin dalaganne, eenyu itti dalagata? Nuuf dubbatame, nuuf qara'ame, nuuf lakkifamee dhiifame. Kanaafuu itti haa dalagannu, yaa obboleewwan keenna. Akkana jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Irran isinii deebi'aa, dhageeffadha. أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء. Akkana jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ani uf qabaadhaa jedha. Eenyuuf? Nama moromee lakkiseefii jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Mana agartee barandaa jannataa isaaf uf qabaadha jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. أنا زعيم ببيت في ربض الجنة. Barandaa jannataa isaaf uf qabaadha jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nama moromaa lakkise, kafalammii lakkise, ani mana agartee barandaa jannataa isaaf uf qabaadha jedhe. Taakka. وببيت في وسط الجنة لمن ترك المراء jedhe. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب. Nama immoo kijiba lakkiseef mana walakkaa jannataa keessa jiru isaa uf qabaadha jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nabii kennan nu uf qabe, yoo nuti kijiba lakkifne akka agartee kaa mana walakkaa jannataa jiru nuu kennan, kanarratti anatu waasiidha jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nabiin ufirraa ka'een dubbatuu quba qabaadhu. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Rabbuma subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Waan nuti itti beeksifne malee waan tokko illee hin dubbatu jedhe nabi Muhammad ufirraa kaase. Kanaafuu rabbitu itti beeksise, beeysa rabbiin itti beeyse nuun gahe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni agartee kaa moromee lakkise barandaa jannataa argata. Moromee lakkisuu san callaadha. Namni immoo kijiba lakkise mana agartee walakkaa jannataa keessa jiru argata. Namni immootu haala tole mana agartee ka gararree jannataa ka ol aanu san argata. Akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. حديث صحيح رواه أبو داود بإسناد صحيح. Hadiisichilleen sahiha, Abu Daawud gabaase sanada sahihan. Duuba ajaa'iba! Hadiisa biraa keessatti nabiin keenya waan jedhu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Akkana jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad waan jedhu: irra jaalatamaan keessan gama kiyyatti, irra dhihaataan keessan gama kiyyatti, gama agartee ka akkana jedha nabiin: إن من أحبكم إلي وأقربكم, irra jaalatamaan keessan gama kiyyatti, irra dhihaataan keessan natti, مجلسا gama teessumaati, يوم القيامة guyyaa qiyaamaa keessatti, أحاسنكم أخلاقا nama haalli isaa gaariiti jedha nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nama haalli isaa gaariidha, ka namni illeen namni kuni gaarii jedhuun, ka rabbi illeen gaarii jedhuun, ka malaa'ikaan. Uumamni marti gaarii jettuu warra sani duuba. Warra akhlaaqa gaariidha. Nama akhlaaqa gaarii qabu bar nama mara jaalata. Dhiiraa dubartiin qabu gosa mara jaalata duuba. Yoo akhlaaqa bareedaa Rabbi sii kenne namuu si jaalata duuba. Akhlaaqa bareedaa Rabbi nuu haa kennu yaa obboleewwan keenna. Nama akhlaaqa gaarii qabu namni irra jaalatamaan isin keessaa gama kiyyatti ka guyyaa qiyaamallee natti dhihaatu qubsuma keessatti ka nabii keennatti dhihaatu eenyu jennaan nama agartee ka haalli isaa tolee jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama akhlaaqni isaa tolee ka haalli isaa tolee jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu yaa obboleewwan keenna gama keyrii kanatti haa ariifannu, haala gaarii agartee kaa haa qadhaabannu, haala gaarii haa carraaqannu, Rabbii keenna haa kadhannu akka Rabbiin haala gaarii nuuf kennu, Rabbitti haa waywaannu halkanii guyyaa jechu halkanii guyyaa Rabbitti haa waywaannuun isiniin jedha. Falammii agartee kaa olii gad deemtanii ruumii banattanii, zuumii banattanii, yallaa banattanii, Facebook banattanii, Paltalk banattanii, meeshaa teknooloojii ka ittiin wal qunnaman kana banattanii guyyarraa wal arrabsaa ooltan, waliin falamaa ooltan, walitti kijibaa ooltan ofirraa lakkisaa yaa obboleewwan kiyya. Kunoo hadiisa nabii keennaati. Namni san lakkise waan inni argatu dhageettan. An isiniin gahe gama kiyya. An isiniin gahe gama kiyya. Abbatti dalagatee fi abba dhiisellee. Namni kijibu guyyaa qiyaamaa ibidda seena. Namni kijiba lakkise immootuu jannata Rabbii seena. Kunoo hadiisa nabii keennati alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa nabii keennati. Namni moromee lakkise barandaa jannataa argataa jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Hujii duraan waliin qabu sanii waliin agartee ka barandaa bira dabreetu agartee jannata Rabbi. Barandaa yoo jedhan kaata agartee qe'ee teetii tanaan walitti hin fassaratini. Barandaan jannataa haga isiin bal'attuu fi haga isiin geettu Rabbii aalamaa malee namni beeku hin jiru. Kanaafuu agartee jannata luka ol kaahatu nu dubbii jabdu. Kanaaf yaa obboleewwan keenna moromee lakkisa. Wal falamaa ooluu lakkisaa duuba. Akhlaaqa gaarii keessallee baatanii ala hin bayina. Dubartiin dirretti baatee qaanyii fixattee, dhiirti dirretti baatee qaanyii fixatanii saala fixatanii akka fedhan dubbatuu fi akka fedhan godhatuun boriif namaan taane. Har'a oomaa namni nama daangessu hin jiru. Boriif namaan taane. Guyyaa borii waytii fuunduree nabii kennaa dhayin. Fuunduree ambiyootaa sanitti Rabbiin nu xiqqeessa subhaanahu wa ta'ala. Fuunduree kalaa'iqa cufa Rabbii walitti qabu san irratti Rabbiin nu xiqqeessa, Rabbiin nu xiqqeessiniiti. Kanaaf agartanii Rabbii keenna haa kadhannu, Rabbii keennatti haa warwaannu, gama keyrii kana haa ariifannu isiniin jedha. Wajazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Darsii keenna ka guyyaa har'aa asuma dhaabna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ma'assalaam ila liqaa.